Nagaan nagaarra caalu nagaa waaqayyoo waaqa jiraataa bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isinidhaaf baay'atu hordoftoota qiddoo YouTube jedhu jalatti kan argamtan hunduma keessanidhaa fi akkam jirtu nagaa keessanii baga ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jala bultii dinsinga isiniin jedha ammas irra deebi'uudhaani gooftaan koo baraaf jireenya keessan haa eebbisu isiniin jechaa eegaa tsiggeenii waan ishiin jechaa turte jechuudha daaniinii durba bira deemee infuudhee jette jechuudha na egaa yeroo darbe immoo Abrahaamii akka alaafinnatii fudhatee adeemu rakkoon hin jiru nan deema jedheera miti nama mana ga'uudha miti jedhee dubbachaa ture tole jedhanii shaantaa isaa akkatti kennanii arginee jirra jechuudha. Siggeen immoo as deebitee hiriyaan koo tokko kan hin beeku Dubaay kana keessa kan jirtu abashaa qamisii kanan fidee fi dhufee daaniinii dhiiraa durba faana jira nan jettee naa bilbiltee isayyuu kiilaa fi yookiin immoo hoteela keessatti argame jettee baay'ee dhukee kaasaa turte akkasumallee meeriidhaan mari'achaa turte sana booddee immoo Isaaqin erga mari'atanii booddee yaada kana keessaa kan qabu Abrahaamidha. Abrahaamii nuuf waamamu jedhanii Abrahaamii bakka inni cisu yookiin immoo kutaa irra basaatiitti aankoo ka'anii waamanii sana booddee situ alaafinnatii fudhate inni dubartii bira deeme akka maal siin jedhe jennaan sinitti meera miti waan inni naan jedhe mucaa eessuma kootiitu jira isayyuu immoo baaddeet ala hojjatti amma garuu qabamtee jirti ishii bira deemuun barbaada naan jedhe waan biraa qaba ishii bira deemuun barbaada jedhe isheenee gaggeessanii kanaafiyyuu alaafinnatti fudhatteetta daanii fid jedhaniin jechuudha. Maatiin isaa natti bilbilanii nagaafachaa jiru ani maalin jedhaanii akkasumas immoo simmeetii kootti qabachaa jirtu kanaafiyyuu situtti gaafatama jedhanii bilbilee fi bilbila keenya nurratti bulookii godhee in hojjetu gaafa jedhanii Abrahaamii immoo gaafa inni bilbiluuf eewwaama jechuudha garuu bilbilee hin haasofne dhaabii teessuma dhoowwanii jechuudha Tsiggeen egaa hin beektu waan argite wakabuu jaalatti situ keessaa harka qaba maa jechuudha naannoon kun yookiin immoo biyyi kun biyya hormaati Addis Ababaa keessa miti jedhanii baay'ee lolaa turanii meeriin illee dhaabiif teessuma dhoowwaa turte jechuudha amma isinii jechuudha waan inni isiniin jechuu barbaadu keessaa jechuudha meeris ta'a Tsiggee hundumti keessaniyyuu jechuudha hin arrafannaa takka bashannana jettanii dhuftanii bashannanuun isiniif hin taane dhugeessin irratti kaasaa jiru ammas immoo gaalli keessan kuni akka jeeqamudha maaliif jennaani namni egaa akkuma yeroo hunduma isiniin jennu jalqabuma isaa lakkii isiniif hin ta'anii lakkii garee kana dhiisaatii giruubii biraa ijaaraa jennaan lakkii giruubii kana malee ijaarree hojjechuun nuuf hin ta'u yuutuubiin keenya maaliin guddata gaafa isin jettanii isaan immoo egaa kallattii biraatiin siranni irratti uumaa turan jechuudha nuti qimamoonni mana madaamii biyya Dubaay keessa kana tasgabboofnee amala keenya tolfannee jiraachaa jirranna waca keessaniif girgirri keessanii isa fiddanii dhuftan sana fudhadhaati deebi'aa isiniin jechuun jaaladha amma isa ganaan turraa torbaan lama ji'a tokko jettan sana guyyaa tokkotti deebisaa si gade guyyaa tokkotti deebisaati amma yookiin boru deemaatiif hasigaa yookiin achuma ooluu isinii wayya isiniin jechuun jaaladha haala kanaadhaanii uma hojjetachuu hin dandeessan uma nyaachuu hin dandeessan tokkumtanis nyaachuu hin dandeessan waan ta'eef wal qircattu waan ta'eef akka bartanii amala keessan fudhadhaati gara Addis Ababaa gaaronni baay'een iyyuu garraamonni baay'een iyyuu osoo waan tokko hin balleessin gara biyya isaanii qabamanii imalaa jiru isin immoo xoorinaatii biraasitti fiddanii akka umurii keessan guutuu hin hidhamne ilmi namaa Minzeen Ruutaa Markeen galee biyya isaa sin maal hojjettu aneessa jiraan jedhan turenna sin maaliif aftan ilmi namaa egaa waan dhufeef xumuree gara biyya isaatii deeme haati isaa baay'ee isa eebbisaa turanii icciitii Dubaay muluu ishii gadi guuraa ture jechuudhaan immoo inoo iti jedhe ibidda
akka biddaa nama gubaa fuulli koo siruma saayyuu yeroo namni qabate waan qunca'uudhaaf ka'e akka ibiddi waan gubeetti ta'uuf ture. Kanaafiyyuu ani simbira wiicettee yitu simbira sifachi kaattu in argine. Tubboo garaagaraa in argine umtuuyyuu hin jiru. Garuu halkan hojjetu jedheen immoo dogoggoree irraa fanatti fakkaata ganamannaa isaan hojiidha kana raawwanni halkan hojjetu. Fooqiin biyya sanaa immoo nama ajaa'ibaa. Nuti garuu halkanii guyyaa hojjannaa. Isaanii halkaniin deemu halkanii sifachidha guyyaa hirrafu. Jijjiiramni isaanii immoo haddadha. Bokkaan hin jiru jedhanii armensaa gaafannaanii bokkaa kan jedhamu sirumayyuu hin jiru. Baay'ee jijjiirama guddaadha. Biyyi sun baay'ee gira nama gabba'a. Bitaa namatti galaa. Ana gororroo kootu na dhukkubaa ture. Umtuuyyuu nama jechaan ture qurxateedhaanii. Isayyuu immoo ruuziin jedhe ruuzii goota keenya kana mala nutti hin jijjiirran kan maaliif na nyaatu kan maaliif walla fuutan kan maaliif gadi na fuutan hin jenne akka korokonchii nama keessa dhaabata jedhe. Kan nama ajaa'ibu nama keessa dhaabataa ganama sadhaa galgala sadhaa guyyaa sadhaa. Ani garuu yeroo tokko nyaachaa ture jedheeni armeesaatiif immoo shittoo baatee fi galee shittootti biifaa ture. Akka Abrahaam jireenyi keessiifaa ta'u jedhaniini baay'ee heebbisaa turanii baay'ee kabajaa turanii. Kana duwwaayyuu miti kaameraan alayyuu kennaasiif qabaa sarpiraayisis sin godhaa yookiin boru yookiin har'a jedheeni waliin haasawaa dubbachaa turan jechuudha. Innaa ilmi namaa egaa haala kanaadhaan isa bayeef xumure deebi'ee gala jechuudha. Sin maaliif deebitanii hin galle? Maaliif gara mana keessanii deebitanii hin galle? Silaa giruubiin kun nagaa akka numne bettu hin beennu nuti isa kanadha. Egaa wacaa wallolaa waltumaa hin beennu nuti. Booda garuu akka kaccallee Dubaayii galtanii achi keessatti hin hafneef seera qabadha. Seera qabadha. Mana namaa keessatti hoteela keessatti hin iyyiinaa. Biyyi biyya namaati. Daanii yoo ta'e immoo daa'ima miti. Xiggee daaniin daa'ima miti. Iniitu siin jechuun jaaladha. Achirratti iyyuu siin jedheera jechuudha. Saaqii gamadaa yookiin immoo wadaroo dheeraa isaatiini itti dhiitii gottoti jedheen gottoti kanumadha. Yookiin immoo akka daa'ima ofitti qabeetii xuuxxoo baasee jedheen jechi namicha sana dhugaa waqaana ajaa'iba yeroo baay'ee jechuudha. Wayin nama tuqa jechuudha. Booda ifate gaafa inni gadi ba'u maanuu ifate jettee immoo irri jechaa ture jechuudha Meeriin. Abrahaam immoo itti deebi'ee maal gochaa ture? Dhiifama gaafachaa ture jechuudha. Innaa please hingaa sinin jechuun jaaladha. Hordoftoota Qiddoo YouTube ammallee dabaleen jedha baga geessanii baga geenyee sinin jechuun jaaladha. Inni gaanuuf jedhee dhiphate inni nuuf jedhee xoofoo dhugee inni nuuf jedhee waan hundumaa danda'ee du'a keenya ofiisaa fudhate gooftaan haa eebbifamu sinin jecha. Subscribe, like, share gochuudhaan shaap na godhaa sinin jechuun jaaladha. Ani lammii keessan ani qomoo keessan Oromoon dubbadha mitiidha kamifan dubbachaadha waan ta'eef isa kanadha sinin jechuun jaaladha. Warreen soddoonni la gim goota wal guddisaa jirti waan ta'eef sinis nu guddisaan dhaamsa gooti sinin jechuun jaaladha. Akkasumallee waliin haa hojjennu sinin jechuun jaaladha. Bye bye. Shalom.